gara barnaamijatti dabarraa achi durammoo jechuun obboleeyyan kiyyaan jechuu ture sanin gabaabsee si himaa wal arrabsuun hin barbaachisu diinummaan xilaatummaan akka nama tana dura wasana irratti wal lolee nama wal dura ajjeese wal guluun hin barbaachisu kallattii quraana fi hadiisa wanta irra walii galne irratti haa walii gallu waan san fidanneetuma ala barakatillaa wal eebbisuudha inshaallah akkanan siin jaafi jidduumaan jiran arrata akka wal garre jechuun anumaa fi atummaanuu umaanu jidduun jiran islaamummaa waliin nu fide waan kanarratti immoo ragaa quubsaa yoo gama lamaanii walirraa argannu ta'e waliif gallaa akkasin siin jaa inshaallah gabaabdumatti umaanu jidduun jiranii inni lammaffaadha ammoo ragaan akka nama islaamaa muslimaa tokkootitti ragaan waa meeqatu ragaa taha gaafidha. Galatoomi ammaan tan atilleen eega yaada kan kee ibsattee gaafii takka gaafatte anillee yaada tokkoo fi laman qaba Ustaaz Alfaati hawaasa kanaafillee naafi siifis taate hawaasaafillee taate hawaasa keenya nama kuma takkaa fi wayitas jala jira naafi Alfaatihii waliin haasa'uun keenya waa'ee salafiyyaa qofaa miti ahli sunnati wal jamaa salafiyyaa firqatun naajiya yeroo nuti waa'ee salafiyyaa qofaa sirraa haasonyu salafiyyaa qofatti hin faamin haala ahli sunnati wal jamaa illee keessuma gaafataa jira inni maquma musammaa jaamu kana tasmiyaa kana gartaa kanuma kallattiin gaafatu deema malee akka maqaa salafiyyaa qofatti narraan faami maqaa ahli sunnati wal jamaatis jira salafiyyaanis jira an fadhu salafiyyan fidaaf fadhuun ahli sunnati wal jamaa fidaaf takka inni kana hundarraa gaafataa jira beekaa wanni hubachuu qabdan sani achitti nuti wanni asirraa dubbataa jirru wal mo'annaadhaa miti lammaffaa wanni naaf hubattan wal mo'annaan keessan jirtu waan isiniif ifa ta'u malee naam mo'ataa fi wacuun keessan jirtu waan isinii ifa ta'u fadhu Alfaatihiin ragaa quraanaa fi hadiisaan amansiisuu danda'a ragaa quraanaa fi hadiisaan isa amansiisuu danda'a numa fudhata isiniifillee ifata laakiin namni waa beeku walitti wacu wal dhaggeeffata waliif deebisa kallattiin osoo hin taane alkallattiidhaan hayyee Alfaatihi wanni si gaafadhu anasumaanuu gaafii biraa osoo hin taane bakka tanatti waan takka ta wal jidduu dabaruu kaateetu jira Alfaati ahlu sunna wal jamaa'aas salafiyyaas hunda yoo manni fakkeenyaaf salafiyyaa irraa si gaafate ati salafiyyaa dhiistee ahlu sunna wal jamaa'aa jettee haasa'uu hin dandeessu hiika waan sanii irratti malee si galee ammoo baakgiraawundii guddoon teenya ahlu sunnaa dhawoo jettan abbaa fi ilmi maqaan tokko abbaa fi ilmi tokko ta'uu hin danda'an yoo maqaalleen tokko ta'e kanaaf kallattiidhaan gaafii inni si gaafatu ahlu sunnaa dhamoo or salafiyyaa lamaan keessaa tokko filatteeti akkasii wajji deemta malee lachuuti wal keessa laaqaa deema jechuun proogiraama balleessu. Wal keessa laaquu fi miti laal hamzaa keenya salafiyyaa fi ahli sunnati wal jamaa'aan maqaan kun akka jiru inni ni beeka quraanaa fi hadiisa keessarraa gaafatu deema malee maqaan kun akka tokko ta'e ni beeka Alfaatii. Hafeete si gaafata inni kanuma feete lachuurraa bar ahli sunnati wal jamaa irraa nagaafatus salafiyyaa irraas nagaafatus akka tokko ta'e ni beeka bar sigaa keessa walaa dhabu malee. Walii galle Khalid asdeebi walitti adeebinu inshaallah yeroo dheerisuun waan qabu dura gaafii teenyatti seenuun dura ati maal jettee fi yaamtaa? Ati maal jettee fi yaamtaa? طيب أولن جيف يامو أمانتان تي إسلامنا خربين ناف باسه مكان كي مسلمة أمانتا إسلامنا هردف إسلامنا مكا دين مسلمان مكا صاحب دين أكنا جيتن في يام وعكيدا خيستي أنا أهل السنة والجماعة أنا أهل السنة والجماعة جيتن في يام خلاصة وعكيدا خيستي جتي نعم عقيدان تمال جتيون كان غافة تطاعتي على السنة والجماعة جيتين في يام هيا بو غندا عقيدة غافن وصون دقين اندورتي أتي مسلم وغيزي غندا عقيدة دايتي أهل السنة والجماعة دا بر واي اسلامنا في مسلمون ما أصو غافتون تاني خامان تنان صفاتي بسومالي واني أتي الراسو ديمتو على السنة والجماعة الرائمي الفاتي لا تهنا نرى سعودية مديس احتمالي دم لا جواب دوتي أنا مسلم أنت مسلمة نعم اتفقنا أهل السنة والجماعة سلفي أهل الأثر أهل الحديث فرقة ناجية
وان كان مسميات كان إفيام هيما دا مهيما ما ميتي جتي أمانتا غلطو هيما ما رجيتن هيما ما رجيتن اتيامانا مكا خنان فيامون مكا خنان إفيام هيما ما دا مكا خنان هندا فيامون دندين أتم خيسا مالي نعم مكا خنان هندا فيامون دندين ينجيبر هن اتشون خيسا مالي أتي أهل سلفية يون جيس أهل السنة والجماعة يون جيس برتكما أهل السنة والجماعة جيتن فيام يا أهل السنة والجماعة جيتن فيام دا نعم بريدة إن شاء الله أهل السنة والجماعة جاني فيام النتها وبليس غين خالد أنمانو أهل السنة والجماعة داجي نعم أنا أهل السنة والجماعة بريدة ولي قال أنا سلفي أنا من فرقة الناجية أنا من أهل الأثر أنا من طائفة المنصورة بر هندي في نية مجي أما أهل السنة والجماعة الرأيون سعودية متى الكلتي ناسي أما تكتي نتيامة أهل السنة والجماعة هذا أوكي هندي نية مدة أما هندر رأي سنيا أهل السنة والجماعة رأس وخاندنيو تكم أنا برتي أما أسير برتي أدد تاتوس هم جتي فيام تما أبو أهل السنة والجماعة رأس ومال تادن هندي تكم أهل السنة والجماعة رأس الفاتي لا هندي تكم يام اللين غافي براتي إتون هندا خنان إفيامنا هيما ما دا رجاسلا أكس جنة أتيما تكون أهل السنة والجماعة راها هاسوينو أهل السنة والجماعة جاني إفيام نتاج التاني من دامي نتاتي أيه قال جزء أهل السنة والجماعة نتاتي جو سلفيان انتاتو جتان جرو أسمانون أفبدو حواسن اللي نافعوبتو أهل السنة والجماعة نتاتي سلفيان انتاتو جتشو غيام أهل السنة والجماعة نتاتي أهل السنة والجماعة راها هاسوينو بريدا هاسيرا تنما فيترا بريدا ولي قلتي جرا أكا منتا إسلاماتي أكا نما مسلماتي مسلمة اللي إفين جتة جرتا نمني مسلمة واميك رغافي دتا واميك رغافي دتا يون أمو قرآن في حديث سينجي خانا لما نتي أمانتو بر نمني تقو رغانا مغافتشو في أما مثال فهمزا يون تاتي قرآن في حديث الردابات إجماع يو خاجة صحابات يون خاجو تاتي نندند جتش صحابات قرآن في حديث جتش صحابات إجماع قياس أكنا مسلمات تنادي بسي والمغرات أكنا مسلمات تي قرآن في حديث في إجماع قياس إجماع نسونو صحابر فصحابر وان صحابان الرولي قلتتان ها هم عند براتي هاي أهل السنة والجماعة جاني إفيام هي ما ماته قرآن في حديث إجماع قياس خيسا رجع كلتي ناني في الدابيبي وانا ما أنت نسيب دي بس أنا الرابع أنت حبيبي أنا يوم خفلي سنتي وخفلي سينا إجماع ما بيعني في أكيد نقول تجرتي وخفل جرا كسيزا نينتي بدرا ديوات هاي خالد ها أهل السنة والجماعة جاني إفيام ها زاغين نزيد سنين نفت أجيس مكا خنا تسمية خنا رتي رجع قرآن حديث إجماع قياس خيسان عني في الدا مكا أهل السنة والجماعات ما فرقة أمان تناسو تخنا الروان أمان تناسو تخنا الراني في الدا يجو خيرتي تكو جمانا أهل السنة والجماعة يسرها سوينما الفاتيخ إن أكوان سر والفكاتة في نقولين كسلفيات هاتو أهل السنة والجماعة هاتو ساكو ما بر قالي لا إما توكما برسيسون ديمتو خالي كيني هندو غورينغا حبيبي نرتي والانفاق ati sibirati adda ta'u male anna birati takka khafadi ransi vida maka kana khesa khafadi ransi vida birati tokko ani ali dage anna birati tokko hatatu ay na chakasi fedu tokko hatatu fedu lama hatatu fedu addadda hatatu ahlus sunna wal jamaa jetini fi yama jette ahlus sunna wal jamaa jani fi yamu qur'ana fi hadisa ijma' qiyas khisa ragana fi dablayso akka al sunnati wal jamaa فرقة ناجية أنتين اتصال في أهل السنة والجماعة قفر رانا في دينجين كاتكما تفرير رانسي حالد جند بران دين ما ماري منامني دراسات هي تراسيس تدايته أنا إنسان جدا جرا خالد أكوان جرتون نفكاتا أكوان سيستم أم ببكاتشو جرتون نفكاتا
Chicago. Akka waan siistamaan babbadu jirtuun na fakkaata. Waan Hamza keenya nu jidduu seenu. Imaamuddin nu jidduu seenu. Imaamuddin hin barbaada. Yookaan Imaamuddin yoon hin ta'e nama biraatiin godhadha laalan. Hamza manni keetii nu jidduu seenin ati dhaggeeffataa ta'e. Imaamuddin nu jidduu seeneeti. Hamza carraa tokkoon qabdu laata na booda dubbachuuf. Manni nuufi sitti illee wal qixa. Manni nuufi sitti illee wal qixa. ani mana kanaan gaggeessu jira daanyaa ta'e. Bakka Imaamuddin malee Hamzaan akkan dubbanne. Kaafee godhanna. Assalamu alaikum. Waliin godhanna naafi Alfaatihii waliin godhanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabi ayya kararratti adeeminu. Hamzaanii fi Imaamuddin eenyu moderator turanii miti. Isaaniitu mana kana gaggeessu ture. Yoonii fi Hamzaan illee hin taane afaan nagayaatiin hayya Hamzaati meenu jidduu dhaabbadhu. Imaamuddin haa godhannu waliin jenneetuma irra tarkaanfanna. So Imaamuddin amma booda ati fuudhi Hamzaa irraa ammaan tana buutee jirti. Nuun deem maama bayaan obboleessa kiyya isinillee hin banatina anillee akkanumatti wal qaqabaatuma yaana inshallah. Akka bareeda deemu jira. Hayya Imaamuddin fuudhi ammaati. Dhiifama obboleeyyan keenya sagantaan haala bareedaan deemu jirti warri Alfaatii fi Khalid eegana godhatanii gizee nuti saanuti dhaabaa. Manguddummaa fi Alfaatiin nama fadhe godhata laa. Hamzaan nuuf hin himu. Hamzaan mana isaati nu kabajuu qofaadha sarara jira. Bara obboleessa keenya waan biraan jenne bara kabajuma jira bara ammaas wayii yoom waa. Khalid miira keessan galiin kaa jaala kiyya. Miira keessan galiin yoo ammallee mee Imaamuddin hayyee yoo hin taane jette mee eenyu filachuu feeta hayyee mee filadhu meeti mee waan si gammachiisu haa goonu. Eenyu filachuu feeta. Bara godhannee jirra Imaamuddin godhannee jirra Hamzaan ammoo. Hamzaan hawaasa asirra tattaa'u kanaafi hawaasa jala kana jiruunis tokko laalamma Hamzaan. Hamzaan tokko dubbachuu hin danda'u. Yoo nuti hayyamneef malee Hamzaan dubbachuu hin danda'u. Galatoomi Habibi. Haroo qoy Sheekh Gutak haroo galatoomi Khalidii fi Alfaatii gadaanyaa na godhata waa'ee nan jedhu dhagoo qabdan. Uummanni jalaa galatooma taaftaaf godhaadhaa jara kanas fooloo godhaadhaa. Eegan arraba dhiisaa isiniin jee waan isin galatoonfadhu keessaa nam takka illee nama arrabsutti hin jiru amalli kun isinitti haa baru akhlaaqa gaariin haala gaariin tasgabbiidhaan irraa waa baru jirtan jennee yaannaa anis shaam Alfaatii irraa ta'e Khalid irraa ta'e akka nama daanyetti akka hawaasa kana bakka bu'ee waliin isinii dhaamu immoo hawaasni kun ragaa fadha ragaa irratti dippeenti tahaa agartee nuufida anamma hawaasa kana bakka bu'eetiin dubbadhee galatooma adeemsi deemamaa jiru hundi bareedaadhaa keessaa furii nama arrabsitan akkuma ammaa kanatti deemaadhaa itti fufaa sagantaa keessan naaf shiru. Galatoomi nuti itti fufnaa laakiin Hamzaan naafi hawaasa kana birattis hawaasa jalaati fi haas gubbaa biratti nu qixa inni dhaggeeffatuu qofa yoo naafi Alfaatiin dubbachuu hayyamsiifne malee dubbachuu hin danda'u asumaanuu beeka hawaasa keenya. Alfaatii. Abshir. Maama bayaan seera godhe obboleessa kiyya rakkoon qabu boodarra akka feete jettaa. Adeemsa kana adeemsa bareedaan nuuf haa deemu please sinii galee akkasitti fufa rodha. Tayyib amma Alfaatiidha ka gaafii na gaafataa jiru qaali waan takka ta gaafatu hin qabu laakiin an gaafii Alfaatii deebisuuf an gaafii gaafachuun kiyya eegan deebisaa Alfaatii irraa raawwadheen gaafii biraa gaafachuu danda'a innillee asumaannee ayyamaa jeetii yaada eegata isaa tan irraa raawwadhe laakiin jalqaba an gaafii gaafachuun dura gaafii Alfaatii tana fixuudhaan qaba gaafii san booda naaf ayyamuudha danda'a innis asumaanuu beekaanillee gaafii gaafadhuun qaba eegan ta'e isaa raawwadhe Alfaatii. Hayya Habibi. Tayyib an salafiyyaa jeetiin yaamuu danda'a. Al-Sunnah achiin godhinga Al-Sunnah raasuu Al-Sunnah jee yaamuu hin danda'a teemi tokko raasuu nu laa hundaa'uun hin danda'a haasa'e hawaanin si gaafadheerra Al-Sunnah salafiyyaa jee haasa'u mee takkumarra salafiyyaa jee haasa'uu hin danda'a boo takkuma yaa rabbii kiyya waan rabbi si godhe. Khalid keenya. Maatiin karaa gabaabsuu jira. Oguta akka daanyetti Khalid keenya eega sibiratti gartee waan shanaan kanaan itti yaamuun tokko taate ammaaf proogiraama ammaa kanaaf takka filadhuuti takkitti sanirratti wajji haasuu naaf shira kun rakkoon qabu. Feetu Ahlussunnaa wal Jamaa ifiin jee feetu Salafi ifiin jee sii galee kana rakkoon qabu waa takkallee ammaaf jechuudha dhiifamallee naa godha. Dhiifamallee naa godha maaliif dhibeeta karaa gabaabsaa haa deemnu obboleeyyan dhiifamallee naa godha ammoo
Dogongoros ni malaanisi. Sigalee guutuu miti akkas yoo guutan gaarii na fakkaate. Ati tarmee ibsattee beekee ammaan tana akka jarri kun shanan tokko ta'e hawaasatti ibsattee jirti. Eegee ibsattee tokkochuma si kan nama san fudhadhu irratti haasa'e. Networking kee jidduun naga qabaa ture na fakkaatti. Hayyee amma Khalid eega yoo fedhe salafarraa haasoyte eega ka salafaa san bakka itti gootanii aalusunnaa ol jamaatti illee dabaruu mirga sii kan hin sarrakkoon qabaatiin. Yoo takka takkaan irraa haasoo barbaaddanis saniif takkittuma irraa qabadhu jideem karaa gabaabsuudha. Rakkoon qabu takka takkaa yoon kan irraa haasonyu taates ammaan tana irra guddaa takkuma qabadhu jaan garuu wanni Khalid Maammaa haasa'u kuni gaafii deebisaa nama beekarratti ulfaattuu miti. Salafiyya irraan haasa'u, ahli sunnati wal jamaa irraan haasa'u, firqatun naajii irraan haasa'u yoon hin jee beekarratti ulfaattu. Laakiin amma alfaatihiin kallattumaan an takkuman barbaade jechuu danda'a. Takka qofarra takkittiin an irra sii hundaa'u ammoo nuti akka nama waa beekun nu bira takkaati ati takkittii tanteessan irratti sii hundaawa salafiyya irraa haasonyaa alfaatihi salafiyya irraa. Salafiyyaa maaliif salafiyyaa filatte yoon ka jettu taate hawaasa keenya biratti wanni guddaa akkaan ulfaataa jiru salafiyyaa tana ta'uu danda'a. Salafiyya irraa haasonyaa itti dabe. Salafiyya irraa haasonyaa itti dabe. Dhaggeeffadhu. Asma. Asma. Taani fayyadamu jira Khalid. Khalid dhugaa dubbachuuf jecha ati fayyadamte kana jechuun fayyadamuun hedduu natti ulfaata. Ana akka nama tokkotti sin kabajaa sin jaaladhaan sin jechuu jira. Akka nama waa beekutti gizee jette maal jechuu barbaaddeeti? Lakki akka nama waa beekutti atis maqaan kun garaagarummaan qabu jeetin sitti mujjira bar. Laakiin tokkorra hundaa'u barbaadde malee akka garaagarummaan qabne ni beekta. Fuudhis ni beeka. Jenne obboleessa keenya Khalid da'awaa nutti hin godhini tokkorraa haa haasoynuun siin jee hayyee hundarraa haasoynaa. Kophatti na dhaggeeffadhu ammas ilaal. Kophatti salafiyya irrattis ragaa naa fidi dafii. Firqatun naajii irratti ahlusunnaa wal jamaa irratti hundarrattuu ragaa tokko tokkoon quraana hadiisa ijmaa qiyaasa irraa naa fidi walii galla baqaa. Allahu akbar arra Khalidiin jecha salafaa malee fayyadamu quraanaa fi la unu ijmaa bira qoteetiin jecha sahabaa jecha salafaatiin fayyadamu. Khalid jecha akkamma fayyadamtee kan amma booda akkam fayyadamne nama waa beeku maaliif naamni beekumsa sibira jiru guututti baasi walitti yaana. Miira keessan seenin hagaa qaalee xiyya miira keessan seenin adiifama. Laa jechaan akka nama waa beekutti gizee jaame maal jechuu? Falaa tuzakku anfusakum ifin faarsi. Dhiifama akka nama waa beekutti gizee jiru maqaan kun nu bira tokko jechuu fadheeti barqaalee xiyya. Eenyu biratti addaadha waa'ee kanarraa tokko moo addarraa haasa'utti hin jirru barnuti ilaalla rakkoo ta'e osoo nan sitti himuu rakkoo seenu jirta. Eegaa addan ta'een tokkumarra dhiyuu dandeenya. Amma gaafitti seenna alfaatii xiyya gaafitti seenna gaafitti seenna. Alfaatii. Ini dimokrasi atau warras jala atau Khalid gaafitti seenna aboonni torkiinuu maaliif? Khalid hanga danda'ame nama tuttuqurraa of eeggachaa deemi ammaan tana waan inni siin jiru kanarra ragaa dhiyeessiif. Khalid fudhadhu. Dhiifama hayyee Imaamuddin wanni alfaati. تفضل. أولا مدي فما وليني غافي جبدو سنتاني وانت قوي تنين دبردو جرانا فيمتا وايد مخاناتي والقبتي وايد مخاناتي والقبتي وانو ما فان كيتر رابيتي أيه الفاتحين كنان قرآن في حديثة قفن فرداجي قرآن حديثة قنان فرداجي ريفون تانا إجماع في قياسا ليسا تدبرتي وافر إيقا قرآن في حديثة جت ديفا متنو من برباد قرآن في حديثة قفن فردا يومين جي حبيبي قرآن في حديثة إسلامنا في مسلم ما قرآن دبتي خانا لمان قفن فردا جت بر ريفون تانا يرو واي عقيدات نخافتو على السنة والجماعة في سلفياتنا إجماعني قرآن ميت لا قياسني جنة قربانا كانت والله ديسيومه هيا خالد طيب خالد ناسيف ساقوي خالد ديفا مسيفسو ديفا مالي ناغودي أنا مهندسني بيخاتو إمام هيا بيرا دبر ديسا لا إفا نافين قدنا إيغان جنة جي بيرا دبر خارقون كابو ديسا لا خالد كين يقوان غبابا دبيتا أوبسا وجيزي هاسو
waamee qarratti ragaa waamee qarra waliigallaa jennaan ihumaa fadhinnaa isaaniitiin gabaabsanii hadiisaa fi quraana irra qofa waliigaluu dandeenyaa jaanii filatan gaafa Muhammad bayaan bira wallahi wabillahi obsaa dura waan jeegarta obsaa dura Imaamuddin kiyya yoon hin dogongoruu baadde obs narraa fi Khalid gaafa Muhammad bayaan bira waliin dhufan afran irrattuu ragaa fidachuu ni dandeenya jaanii walii hayyaman amma alfaatii akkana jechuun teetu ati lama jettus teetu afranuu jettus inni si hojii qophiidhaan